Harka jirtu akkam jirtu jaallatamoo biyya alaa fi keessaa jiraachuun nu daawwachaa jirtan yeroo sona aartiiti. Egaan turbii kanaaf immoo gaaffii muraasa yeroon keenya nu fayyame qabannee gaafatamaa abbaa carraa turbii kanaa waliin turtii taasisnu isin biraan geenya. Isin immoo nu daawwachaa yaada qabdan nu barreessaa yoo jaallattan share like subscribe gochaa turtii keessan nu waliin taasisaa yeroo gaarii qabaanna. Tolee gaaffii koo fayyamamaa ta'uu keetiif guddaa galatoomii walaa barannu. Ali jedhama as magaalaa Adaamaa kutaa magaalaa Boolee naannoo Waangaarii. Maqaan kiyyaa Indaaleedha. Maqaan kiyyaa Indaaleedha. Ani Saayaasim jedhama godina Wallagga Lixaa Aanaa Baaboo Gambeelirraati. Maqaan koo Kennisaa Yohaannisin jedhama. Gizaachoo Dhugumaan jedhama. Abduu Amaan jedhama. Hayyee Abduu dhugaa soban si gaafadha. Tapha kubbaa miilaa ni jaalattaa? Haalaan jaalladha garuu. Eenyuun ajaa'ibsiifatta? Kiristiyaanoo Roonaaldoo. Dhugaa soban si gaafadha gaa. Atileet Roonaaldoon taphataa kubbaa miilaati. Dhugaa. Atileet Roonaaldoon taphataa kubbaa miilaati? Taphataa kubbaati. Ilaalta kubbaa miilaa? Baay'isee ilaalu. Garuu ilaalta atileet Roonaaldoon beekamtii guddaa waan qabuuf hin beektan. Hin beekan. Atileet Roonaaldoon. Atileet jechuun eenyu maqaan isaa kan jettee? Roonaaldoon. Kubbaa miilaadha. Atileetii Roonaaldoon taphataadha maali kubbaa taphatan natti fakkaata. Maarree taphataa kubbaa miilaatiin jedhama. Dhugaadha. Garuu dhugummaa isaa hin nageenye malee hin argine waan ta'eef amma tokko. Akkam dhugummaa isaa kubbaa miilaan hin ilaaltu? Kubbaa miilaa nan laala garuu yeroo sunitti taphataa kubbaa miilaa jedhame har'atti ijaan hin argineen. Kanaafuu atileet Roonaaldoon taphataa kubbaa miilaati. Dhugaadha. Maaliif akka hin dhagayetti. Akka dhageesse qofaa manaa jette malee atileet ta'uusaa sirriitti beektaa jechuudha. Dhaga'uu kootti nan beeka sirriitti. Argeetaniin garuu daawwadheen tapha isaa irratti hirmaadhee waan hin beekneef sirriidhuma dhibbaan dhibbatti jedheetaniin fudhadha. Atileet Kiristiyaanoo Roonaaldoo kubbaa miilaa taphataa dhugaadha. Atileet Sooba. Atileet Roonaaldoon taphataa kubbaa miilaati. Dhugaadha maaf soba itti deebite? Atileet jechaan fiigicha nama fiigu. Maal ennaa kubbaa taphatuun fiigaami? Dhugaadha bakka. Atileet Roonaaldoon beektu? Taphataa kubbaati Roonaaldoon. Soba. Soba? Dhugaadha. Isa kamiin qabaree? Dhugaadha. Atileet Roonaaldoon taphataa kubbaa miilaati. Dhugaadha. Atileet. Atileet Roonaaldoon taphataa kubbaa miilaati. Sirriidha bakka. Sirriidha itti yaadi mee deebisa. Meerri naa deebime. Sadaffaarra siin deebi. Atileet Roonaaldoon taphataa kubbaa miilaati. Fiigee taphata waan isaa akkanatti fakkaata. Hin fiigasiin taphata asnatti fakkaata. Kanaafuu hin fiigaa waan ta'eef atileet jedhamuu hin danda'a. Hin danda'amu. Akkas jechuun hin danda'amu. Atileetiin taphataa kubbaa miilaa. Atileetii warra fiiguu jechuu dandeenya na fakkaata. Maal jennaarree warra kubbaa miilaa taphatanii? Warra kubbaa miilaa taphatuuni warra kubbaa miilaa taphatuun jennaan. Dhugaadha. Atileet Roonaaldoo. Soba. Atileetiin kan fiigichaati waan ta'eef sobadha. Atileet yoo warri kubbaa taphatan maal jedhamu? Maalitti moggaafamu? Taphataa kubbaa miilaati. Hayyee gaaffii lammaffaatti hin caa. Mormi qadaada garaati. Dhugaadha. Garuun yaa'u hojii hin jiru as. Adaamaa keessa hojii hin jiru. Beektaa? Mormi qadaada garaati. Akkamitti? Kun itoo jiraanne keessi kun gadi mul'achuu waan danda'u jedheen kun asirra jiraachuun barbaachisaadha. Kun yoon jiraanne keessi garaa keenyaan mul'ata? Kun qaawwama jedhee nama na waan ta'eef. Lapheetu mul'ata. Achii gadi kun asii gadi qaawwama qaba jedhee yaada. Kan waadee yaada.
Mormi qadaada dhugaadha. Qadaada garaa? Qadaada asii gadi kun kan mormi kun jiraatu malee wanni mul'atu jiraate jalqaba. Mormi kun osoo hin jiraanne itti aanee kan mul'atu maali? Itti aanee kan mul'atu mudhii gadi ka. Mormi yoo hin jirre uumuu hin jiran jechuu hin dandeettu. Mudhii gadi inni mul'atu yookaan mudhii mormaa ol jiraatu baanaan namichi hin jiru jechuudha. Kan mul'atu gaafanne mormi kun osoo hin jiraanne kan mul'atu mudhiidhaa gadi? Mudhiidhaa Qadaada maaliiti ree? Qadaada mormaati. Mormi qadaada mormaati? Jechuun qadaada qaba mormi. Mormi kamidha garuu? Mormi kana qaba. Kanaafuu inni qadaada maaliiti ree? Qadaada afaa. Afaan kamidha? Kunoo kana. Ashi qadaada gurrataa. Mormi qadaada gurraa moo? Mormiin qadaada garaati. Sobaqa. Kan maaliiti ree kan maaliiti? Mormii qadaada garaa. Waan wayii cuqqaaluun taane tokko jechuudha. Waan wayii cuqqaaluun taane tokko. Waan walitti maal gochuu hin dandeenye? Wayiitti cuqqaaluun taane. Mormi qadaada garaati dhugaadha. Mormi qadaada garaati. Soba malee. Mormi qadaada garaati. Isa kamiin qabaree dhugaa soba jecha. Soba ta'e. Ma'amee afaan biraatiin maal jechuun aan galle? Waan garatti gaxoofachuu hin dandeenye tokko. Dhugaadha. Akkamitti qadaada garaa ta'a mormi? Mormi qadaada garaatti miti. Soba. Mormiin dhugaadha. Soba. Mormiin dhagaa. Soba. Isa kamiin qabaree? Soba qabadhu. Tol in xumurre gaafa biyya hin xumurre. Soba siin jiru. Dhugaadha. Akkamitti? Osoo mormi kun itti qadaadamuu baate banaafaa jechuudha fi kanaa ol kan itti qadaadame waan hin jirreef. Akkas taanaan kunis bar itti qadaadamee jira miti ree? Kanaa ol kan jirus itti qadaadamee jira. Jedhame malee mataa miti hangafa. Mee namni of hin jibbu baay'ee of jaallata. Ati fuula kee kanarraa maal kee baay'ee jaallatta? Ani waan rabbi naa kennu hundaa hima jaalladha. Namni kamiyyuu numa jaallata. Eh? Namni kamiyyuu? Amma kan isin jechuu hin danda'u. Amma ija kiyya laalee deemaa miire ija kiyya isin jaalladha. Yoo deemoo ija illee hin qabne immoo of argee deemuu hin danda'u jaalladha. Gurra kiyya sammuu gurra hin dhageenye ammaatu nan gaafattu deebii kennuu hin danda'u hin jaalladha. Bakkuma jibbu kamtu hin jiru jedhanii ilaalaan. Namni kamiyyuu akkasumadha waan rabbiin kun itti uume hin jibbu. Irra caalaatti immoo isa kamiin kee maal kee jaallatta? Ani immoo ija kiyya jaka. Ija kee baay'ee jaallatta? Iji kee illee baay'ee bareeda. Fuula koorraa funyaan. Ijaan kee baay'ee bareeda? Argitu minaaraa masgiidaa. Fuula kiyya kanarraa tokko bichaa ta'a. Wanta kamiyyuu jaallachuu dandeessa. Hunda isa jaallachuu dandeessa. Isa kamimmoo irra guddaa jaallatta? Funyaan kiyya. Funyaan kee baay'ee bareeda. Funyaan kee caalaa kan bareedu baay'ee jira. Bareeda waan ta'eef miti garuu funyaan kiyya naan jaalladha. Funyaan hin jaalladhaayyuu. Funyaan jaallata malee funyaan kan kee miti. Kiyyaallee hin jaalladha. Hin jiru natti fakkaata. Fuula kee laaltee bitamni? Laalee beeka garuu tureera. Erga laalee tureera. Maaliif mastaatii of laaluu miti? Of laaluu otoo hin taane xiyyeeffadheetanii keessa keenyatti bareeda. Jedhetaniin of amansiisetaniin hin laallee jechuudha. Kanaaf immoo hanga tokko bakka funyaan konnatti bareeda jedheen fudhadha. Akka herreega kana ni yaalta? Herreega baay'ee yaalu. Garuu gaaffii salphaa isii gaafadha. Tokko ida'u tokko hir'isuu tokko baay'isuu tokko meeqa ta'a? Tokko ida'u tokko 11. Tokko ida'u tokko 11 ta'e.
Tokko ida'u tokko hir'isu tokko baay'isu tokko meeqa ta'a? Tokko ida'u tokko kudha tokko kudha lama jenna. Lama. Tamantaa? Lamadha. Laman ta'u irra deebi'aa. Tokko ida'u tokko lama waan ta'eef hir'isu tokko 0 ida'u tokko Aishi sadhumaa kanarra warra naa deebi'i. Tokko ida'u tokko hir'isu tokko baay'isu tokko. Sadii. Deebii kee dhumaadha? Tokkuma ta'a. Akkamitti tokko ta'a? Maali nani risees nani deesi gaafani tokkuma ta'a yaadu. Tokko ida'u tokko ida'u tokkodha waan ta'eef tokkodha waan ta'eef hir'isuu tokkodha waan ta'eef tokko. Maaliif kolfi? Tokko ida'u tokko hir'isu tokko baay'isu tokko. Tokko ida'u tokko hir'isu tokko Tokko ida'u tokko baay'isuu tokko sadiidha. Wayitti yaadu. Sadii. Tokko ida'u tokko hir'isuu tokko baay'isuu tokko jechuudha. Yeroo tokko namoonni beekaa ta'an waan dubbatan beeku waan godhan beeku jedhama. Namoonni beekaa ta'an. Akkasuma too jedhamu immoo beekaa dubbiin dhiba jedhama. Maal jechuudha kun? Dogongoruu danda'a jechuudha. Dogongoruu danda'a. Odumaa beekanuyyuu dogongoruu danda'a jechuudha. Odumaa beekanuyyuu. Beekaan dubbii dhibaa. Dubbiin isaan dhiba. Nama beeku dubbiin ni dhiba jechuun maal jechuudha? Odumaa beekuyyuu dogongoruu danda'a jechuudha. Odumaa beekuyyuu. Otoo beekanii akkamitti dogongoruu? Nama miti namni hin dogongora nama waan ta'eef. Erga beekaa ta'e waan beekuuf iyyuu beekaa jedhame miti akkamitti dogongora beekaan? Nama waan ta'eef namni hin dogongora. Nama waan ta'eef dirqama dogongoroon jiraata jechuudha? Hin dogongora. Jechuun maa inni ka dubbate maa inni ka dubbate. Erga beekaa ta'eeti akkamitti dubbachuun beekaa dhiba? Isa dhumaa naan jetti kana naan galle. Beekaa dubbiin dhiba jedhama. Dhageessee bittaa yeroo akka jedhamu? Beekaan dubbii dhibaa. Beekaa nama beekaa tokko ta'e dubbiin isa dhiba jedhama. Dhageessee bittaa yeroo akka jedhamu? Maal jechuu barbaadanitti akkamitti? Waan isa walii galuu waan hin dandeenye. Beekaa taanaan nama kan faanayyuu haala kan faanayyuu walii galuu danda'adha. Mee amanama erga beekaa ta'e garuu akkamitti isa dhibare dubbiin akkamitti isa dhiba? Dubbii ka in dubbata ka jedhamu ka isaatu hin jedhanii miti. Waan itti amanamaniif natti fakkaata. Beekaan dubbii rakkisa. Akkamitti beekaa dubbiin rakkisare? Egaa beekaan iyyuu beekuun immoo beekaare. Tole egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtiin keenya hanga ammaa fakkaata ture. Egaa saganticha waliin ani Daraartuu Beekaa fi ogeessi kaameraa kiyyaa Biniyaam Gannaa waliin ture. Torban sagantaa wal fakkaatu walitti deebina. VTV irraa sagantaan keenya afaan itti fufu turtii gaarii.